Amiin. Nagaan bishaan kanallee galtee dugda lukkuu rabbaa godhu. Amiin. Karaa dalgaan rabbaa godhu. Achi baalumaan galtee suutii dhaynee malee waan biraa rabbi nu dhageessini. Amiin. Amiin. Akkasi biyya. Kanaafii gartee qabnu tan kana gurgurannee kiyya kaannee jira. Dhagee, akkuma tokkichaan hojii qabu kana beellaa ogeessii mataarra ga'ee kuma tokkotti dubbatu achumaan kutaa deebii callisee humni kennu. Hayyee ni mul'isa. Akkasitti Hojii baannaa waa biyya sana. Kanaafii lachuu wajjin baannee gurgurree wanta kuma nama kun lafa lafti ni jirti. lafa kumoonni konkolaataa kan inni aanaa naawwatu. Marabbaa. Tamaam. Ni taata. Hayyee hayyee. Akkas. Dhaammanni yaabee. Gaammanni keenya tan. Hayyee. Hidhaa keessa sani. Asitti qabaatii malee faayidaa qabu. Deemee haala Teephii fira kaayatuma wanta ta'e deema. Gante dachiitti rakkoodhaan mee anarraa achi deemee haa dalagatu. Akaabaa kana tole jaawaa jirti jirtu kan jirtu jedhu duraanuu jaawaa. Ammoo waan sii ilaallatee jabbii namaa sana. Ammoo waan qabu jabbii namaa sana gurgureetiin anarraa achi deemee dalagatu hoo faayidaan qabu kun asitti. Rakkoon qabu jala keenya. Ammoo waan tunnaa hun geessu. Duraanuu tun taatan maal rakkaati. Gante amma qotuu kana deemee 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 hiriyaan isaa garta. Isaan baratteetu hojii qabdi. Isaan achi deemtee dalagatti biyya namaa keessa. Inni asumaa asin ol deebi'ee wajaatti baatii yaadu isaa guddadha gari. Kanaaf inni amma hawjaa keenya kan jala ol deemu waan duraan hin deemuun seemuun hin deemu jaa kunis hin taa'u jaa. Akkuma irraa deebi'ee kan duufe Ani tanana dhiisi. gaafa Ittiin dhaamu wallahi. kanaaf fardiidha. Ittiin dhaamu ittiin dhaamu. Achi deemee haa dalagatu. Ittiin Ayi. ittiin dhaamu deemee adirraa qatee illee baay'ee illee baay'ee illee baay'ee. Kofoo keessa kaayee kofoo gatsiisee hunduurani. Haala irraa Akkuma qatee. jirjee deema. Bakkuma teephiin jirtuu fira. Ijoolleen maatiraan beektan achuma oolan. Guyyaa hunduma isaan makaraa kanarra yaamuun harkaa huban. Ani hundi isuu waan duraan gochii tana naaf nama lama geessuuti. Ee isaanii firraa fageessutti jira kan. Karaa ija loolii godhii laachisa jira. Akkasiin irraatti dhaamiyaa. Faati faati. Godhate naannoo. Haa. Namoonni hojii kanatti hin maqaayi. Intalti lattee dhiyoo tana karaan jala kaadhaa achi tan kaa. Ammoo sanis ammoo jechuun eega deemu wal faana fuudhee Ah, adeemu. tawarra keenyaa. Walorraa keessa. Yaaboo kaata kaanu gaddiin dhagaa achi. Tabarri jirtan moota biraati. Ammoo sun gorichi sun jala kaan ture. Ammoo haadha haadha argaatu tajaajila jira. Karaan jala jechuun beektaa. Mootochi dhagaa akkas. An dhagaa ta'uu qajeeluu fuuldura gaajii. Aboo kaa baatichitti. Yaa kakuu soddomu koo qabdi. Jimaa dilan akkam akkana qamaatan immoo. Saboo kin jeeti. Achi hojii dhugaa. Akka ta'uu jabeeta. Ani waan takka tanii eegamu jiru. Nuti warri biyya kun beekta. Akka kun akka kun ammoo achi hin jiru bargaa warra amma ni aana jiru kana fa'a. Ani hin dhaqu achi. Bakka jimaan jira. Ani hin dhaqu. Ati siin taatu uchi amma nama akka ta'e kana arabni hin daleessifatu. Karaa waan deeman hin jaanne. Suutiin hin daleessifatu. Karaa waan deeman danda'u. Eeman isii gadi takkaa Warri dalagaa. yoo dandeenye. Jibaan jiru jee. Yoo dandeenye namoota jira keenya malee. Suutiin jiru jibaan. Umrii dhamtaa jimaan sirra mul'atee enna. Immoo jiru. Umrii dhamtaa. Wanjala Nama kan hima jiru. Maal qamaanuu nuti giiroo jennee sanuu guyyaa ijaazaa fa'aa buune. Giiroo jaaniiti wanni firiin takka jirti. Waan san qaqqamaana malee. Kattana si quunee akkana inni hanqu hin jiru. Kun jiru kun Yaman irraa taaribaan dhufa suni nama yoo sirra mul'ate hidhaan akkanaa takka 500 suudiidha yoo sirra mul'ate qadiyyaa jedhamta. Maala guddaa. Yoo xiqqaate ji'a 8 si jedhani. Doktar Gammee Gadaa. Kan akkana jedhamu kun 500 riyaala suudii. Ati machi dheeyitee akkana jibaa bara kun. Hin baasu. Ani hin xafu ni ijoollee irraa argamu. Ijoolleen halkanii guyyaa jiru kana nyaatti. Amma haa'uun kunuu qotiyyoo gurgureetiin deema jaame. Ammoo tokkicha qabu nan gurguree haa deemu. Kaajee moota guddaa. Akka rakkatina. Amma. Amma irraa xiqqeessuu jalqabna. Jimaan uummata dhiibnaa waa. Jimaa deemna jimaan hin jiru ni beekna. Jimaan hin jiru jee. Maal xiqqeessitanu? Numa dhiibnaa. Jimaan hin jiru. Takka haata'ee ulaa tana Numa dhiibnaa. Asitti dalagaa qabnu jimaa gayyaalee hunda irraa kabilaa hin guurame. Asii warra keessanuu dalatanii. Nuti tokko tokko yoo deemnee yoo jaa. Akkana. Walumaa gad jettanii guyyaa halkan daashiidha. Guyyaan gosa tokko dalagtan. Yaadanii dalagatanii dhiirotaa tokko. Dhiira tokko bareedaadha. Ati jimaa kana dhiisi. Dhiira ta'a. Xiqqeessoo xiqqeessineetuma ati. Haa 11 jennaan haati dalagatti. Sa'a 9tti ol kaanaa bar mana dhadhoo dhaynee qamaanee dubree bira dhaynee qamaanee 9 8tti ooluu dhaynaa bara asitti. Guyyaa sa'a 8. Ootara akaabaan kutaa kan fuudhee dalagee keessa taa'ee qamaa. Ugguma lama qofa akkana jennee. Sa'a 11 ganama sa'a 11 haayata sa'a 11tti san sa'a 11 aan sofaata. Dalagaa eegalu. Nama isaa meeqaati? Sa'a 2 fatara. Yaa Kanaan taanaan bareedaadha. Aboo ijoolleen sa'a 8 tokkotu na galee keessa. Ammoo kun sana bira biyya dalagatanii fakkaatu. Aboo Anammaa warraa kun waa fi warraa kanaa wajjin. Boodii ga kana wani jijjiirtanii dura. Yoo dhalaatti dhala yeroo. Ijoollee jimaa kan waliin jimaa kan waliin ijoollee. Isa kanaa Ijoolleen bara nyaattee qabaatu. Eessa? Nama kanaa warra warra uumtee jirti. Ati dubartii. Dalagaan jirtu. Dalagaan jirtu laa amma kana namni keenya dalagachuu danda'u. Alfaa dalagamee asii gisee naqamee maal? Amma dalagaan laala achi maal irra deemee beektaa? Shirkaa bishaanii. Bishaan kaa waggaa akkanaa kana fa'aa kaa baasu. Kanuma afuufee godhee haa baasu bishaan. Warshaa bishaan baasu keessa dalagaa. Maal dalagaa siisaa kuma. Ammas ta'ee maal maal keessa ta'ee beektaa? Shirkaa meeqaa baasu fa'aa keessa dalagaa laa. Haa bishaan fa'aa baasu. Kalaasibaa. Sababa kana hin qabne argaa kan beektaa. Ooluu kan isaan jiran. Shirkaa Namni faa maal maal dalagu akka jira? barmiilli fa'aa gartee gaasa fa'aa. Ijoolleen teeggattoota inni faanis kaasuu jiraniin Yusuf faan ta'a. San ijoolleen dalagaa ajaa'ibaa jirti maallaqa biyya tanaa Waggaa jabaan tokko baay'ee jiran. Fatiilee tokko baay'ee. Maallaqa nagaa dalagu jirti ijoolleen sun. Yeroo takka takka wal garannu. Yoo ta'e obboleessaa hojii baankii deemee. Maallaqa nagaa dalagu jira maallaqa isa 3500 dalagu jira jechuudha. Dalagaa kompiitara fa'aa keessa dalaganii jiru. Maktaba nama keenya keessa taa'ame ati yoo. Suutiin barre waa dalaguun dhorkaa makiinaa namaa oofaan suutii. Kalaas obboleessa guddaa kanaa dalagaa kan isin Siriin hin geessu hojjaan. Waan kanaan ilaalan. Waan humnaan kan goote yoo dhageenye. Akkuma hundaa kun maal? Suutii sinjaan tun dhagaye. Waa takka keessa isin makiinaa namaa oofaan. Isin dalagaa. Uummata rabbiin qananiiseera. Duraan osoo dhagee barinni waan shakkii muuzaatii olbee lafarraa. Namichi irraa hamtuma hima cinaan. Inni maal ta'e beektaa? Kompiitara waan olii maqaa kan isaa barreessan. Kana nama keenya dalaga. Nama keenyaa fi hindii Bangaalee Ammoo rabbi nagaa isaa Sobaan dalagaa jaanne. Ijoollee tartiiba seera keenyaa wajji nagaa rabbi isaa keessa nurraa achi fuudhi abbaa. Nama kana hunda irraa jijjiiri goggogi. Inshaallah. Ijoollummaan hundi warra irraa jijjiirtu. Inshaallah. Loojiin naa obboleessi isaa kun jara keenyaati. Ittiin naa maanaa inneeti. Ani isaa obboleessi isaa itti Isin michoota itti bitaa Ammoo zamana tuni jaatti jaa tarbitti Ammaan itti maali? Waan gaarii namni kun waliin barbaada loonuu. Namni danda'a kun nama guddisa. Ganti ana. Salaamu alaikum. Obboleessa Muktaar santu dhufe. Suuqii irraa dhufee kaabifaan gartee manneen as ijjaaree fi obboleessa barana Dhageenya. ganaa jechuun obboleessa isaa bara gaddaa waa obboleessa isaa ijoollee akkasitti kan jeesu jiran. Yeroo ammaa anis obboleessa kiyyaan achi kan dhageetiin dhufe. Akkuma bira dhufetti dhageemma Muktaar na hime atis ijoollee jala kaa'u deemte jechuun dhagee. Gurbaan boruu deemu deema jaa. Ajiimi gurbaan boruu deemu deema jaa. Duuba ammaa mana jiranii? Mana jiran amma ammaa biraa bara akkuma achi dhageeti isaan natti deemne boruu deemu jechuu dhageenya. Booda haatuma natti deemu jettee kaanfachuu ni balaani saniifiin dhageeti dhalaan jira achitti. Ani gumaa achi dhaqeen dhageemi. Silaa obboleessa kee dhiisee miidhoo jalan kaa'u. Dhalaatu maallaqa guddaa dalagaa. Dhageenye bar. Namni suudii akka ijoolleen direetuu sun takka firri isaa dhaluma ergachuu danda'e gurbaan. Obboleessi yoo akkasii keessa hubate silaa akkasii naa hime haawwan obboleessa keenya jaare. Akkas jaamiti. Miiloo silaa tabaratti ibsan moo tabira. Barnoonni dhalaa waan faayidaa qabu hin qabu jee si adeemtee nu dale. Isinirraa wali baratee osumaa as ta'e. Yoon tiyya bar. Akkasii. Akkas taanaan nama kanaa faranii ibsan. Akkasii mi? Akka gurbaan haasawutti Haa, amanaa jabeessee na geessu fa'a. Akkasii. Laalu. Ayyo nun deemu. Egaa bira jaalladha. Salaam alaikum. Okey, nama tu bisa kaya. Akkami? Nagaame? Fayyaadha? Nagiyaa. Akkami? Nagiyaa. Nagaame? Fayya. Gaariidha. Nagiyaan dhuftee. Nagaan dhufe yoo? Nagaan dhufe akkam isin? Nagiyaa fayya. Nagaa qabdanii? Nagiyaa qabna wallaahi. Fayya. Nagiyaan dhuftee. Dhufe kunoo. Fayya alhamdulillah. Nagiyaa nigeen biyyoota laata jira kaachuu dhufe. Kana. Deemu hin deemee boru hin deema jeetiin inshallah rabbi jedhe. Ayyee. Taa'u jira. Ayyee biitti sana. Ayyee. Barnoonni dhalaatiif waa faayidaan qabu jeetiin. Wanna amma gaa amma guyaan akkami godhe beektaa amma? Ayyee. Ani mala shaanxaa kiyyaa bakkaan kalee kaayee fuune. Ayyee. Asumaan taa'u jira bakka tanaa mun kaane amma. Haa. Mee simaan haaraa. Mee shimaa kan ni yaa boo. Wayyaa. Asi gaariin namaa kanumaan sosso'a. Biyya nuti irraa dhufne san beektaa gaa. Amaanaa ilmoo biyya tana jabeessi. Naa geessi gamee biyya sana. Ati suuti geeffachuu feetaami? Ee suutiin geeffachuu fedha. Geessa rakkoon qabu. Ee gamee maalleenni isin meeqaan nama geessamee naa hin egaa. Asi bar namni maaliin moo? Laaleetiin gaariillee gurgurumee amma. Maaliin waan ni kaasan amma waan asii nuyi gurgurannee gayyaanu malee Haaya. hogguu bakka gartee irraa nama fe'an hin dhayne. Ayyee. Nama dallaala bira hogguu dhayne haa. Ayyee. Sani waan dallaallitti nama ofichi ilaalamma. Ati naa geessa moo duuba dallaala san. Dallaalli walumaanuu nu oofa. Ayyee. Anis ammoo hogguu asii deemu Haaya. ifiin deemu jechuun nama karaa kaan nama makiinaa tanarraa masuulaatii jiraan. Ijoollee ijoollee gaamaanaa jabeessiteet mana geessitaa mi Waan kana isiitti Irratti haa jabeessu du'aan si godhaniis. Isii ma isii sibiin geessaan waan gama sanitti dallaala sanii waan si ilaalchisu takka numa hin qabu. Ana jala deemti naa deemaan jaama. Ayyee ayyee. Ammoo waan karaa kanaa waan isii barbaachisu. Waan wayii barbaachisu sun naa himi maallaqa amma. Amma waan ilaa Yaman isii geessu 8,000 isii barbaachisa. 8,000. Eh, Ayyee duuba boruma deemtan moonaa kafatta xiqqoome. San waan naa keessa gayyaanii eegganna san rakkoon qabu. Akkasi. Ammoo maal kaa qabdu harka keessa wamunoolii wanni gadi Waa dimaas bu'u ganaan gurguranne. san achumatti ergita. Ayyee dimaas ganaa bishaan itti naqanne Jimaan amma kun qaqqamoo jirtan kun goggogaa tokko. Goggogaa garuu ija keessaa malee waan jiru jimaanis ganaadha boruma tokkoon gurguree si jala kaadhaa amaanaa rabbi sirratti haa jabeessu. Amma naaf isin gayyaana rakkoon qabu ammoo ijoollee tanaaf itti maa yaana. Akkasi. Akka banna akkuma keetii kana nadhaamanii Ayyee. hojii hawaana Ayyee. amma isii ilaalate waan gartee noolii godhannee gadi hin bu'u san mana achi baara xarafatti eegganna. Gurgurtee hangasatti wanna hedduu hedduutti nuuf gata ergitaa amma waan nooliitti kan iteetuma baara xarafatti ergitaa bu'aan ergitu waan dooniiti hojii. Amma 8,000 kan naafi. Amma laala akkam godhate? Maallaqaatiif hin rakkatinati. Ayyee. Maallaqaa hogguu nuti bakka geenye Ayyee. nutuu si hubanneeti yoon ifi nu jabaattes Ayyee. waan akkanaa nu qunnamee illee si dursitee himna san nu quba qabaattaa yoon ifi akkasitti rabbiin haala nu mijjeessee yaane ta'es maallaqa obboleessuma kiyya kan akka inni ta'e yookaan maallaqa ani buusee irraa kafale ta'es Ayyee. ati hogguu akkatti obboleessuma kiyya kan akka kafalta. Obboleessuma kiyya kan akka kan ta'e jechuun hojii irraa hin kafalamichi yoodha. Yoo ammoo achi duratti harkattee osoo nuti achi hin deemne harkattu taates nuuf gad ergite san rakkoon qabu. Dhabdee jennaanis obboleessuma kiyyaa goggoo harkattee kafalta siif hin deemani. Ayyee ayyoo rabbi sitti haa kennu guddaa karaa carqii rabbi isin haa godhu. Amiin. Baarallee baara guutuu lubbuu isin haa godhu. Amiin. Amiin. Du'aamaan isin godha. Amaanaa rabbi sirratti haa jabeessu. Amiin. Amiin. Waa rakkoo qabu anis laaleetiin erga maallaqa obboleessa keetitti illee kan. Amiin. Amiin. Ammaa yaadin ta maallaqaatiif. Akkanaati Imaanis maa. ganaa amma bishaan nutti naqu jiranii. Ayyaa. Ta maallaqaa rakkoon takka hin jirtu. Haala biyya tanaas hogguun laalu haalli biyya tanaas rakkisaadha. Isiin fuudha rakkoon qabu. Amaanuma tana si. Mee micoo yaame kaa micoon tami mee. Kottu ayyoo mee. Samiraa koo. Isiidha. Ee si. Kottaa. Ayyee dhufe. Karaa deemuu ni dandeessaa mi? Hin dandeenye. Ayyaa ayyoo rabbi si haa faayideessu. Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Du'aayin isinii godhaa rabbi bakkaan isin haa ga'u. Jaladee. Ati du'aa'uma jalaan dhiisin lafa. Yoo bakkaanis si gaa. Ajaa'ibatti naaf abbaan maammadis teenyee lafa. Baaruma sanin nurraa du'aa'ii godhaa. Qaxxeellotti isinii goona du'aayin. Du'aa'ii godhaa ishaa. Du'aayin Amma- gaafa halkanii guyyaa. Du'aa isii godhe. Idoon hin rafnetti hin taa'ee godhaaf du'aayidha. Amma beektaa amma wanti amma isaanis deemaa jiru. Walumaan gootaa walumaan godhiif. Walumaanii godhaa. Ammoo jaala. Arruma Ammoo baata. deemu. Amma deemu deema ka'e. Kaani deemta wajjin. Ayyee haa. Fidattee Huccuu haa. huccuu waa xiqqoo fudhatamoo akkam? Huccuu mee huccuun. Huccuu waa xiqqoo fudhattee jirti. Huccuu si rakkoon qabdu magartee ati haa. Uumama kana jijjiirratti malee. Uumama kana jijjiirratti malee taannaa kitaaba rakkoo. Rakkoon kun maali? Ashiira huccuu si fidattee bittee gaafa nooyitii. Ayyee. Ayyee amma gaa. Haa fudhattee haa fudhattu. Haa du'aa'ii godhaa gaa. Haa fudhattee haa fudhattu maali? Amma yaa hojjaanaati. Du'aa'ii godhaa isin hundinuu. Ayyoo amtuu Amma isin amma du'aa'ii godha. Yoo du'aa'ii godhe. Yoo du'aa'ii itti godhe. Meeraa. Deema. Karaa rakkiis ni Mee fudhatta du'aa irra kan nyaatti. Du'aa'ii irra haa Rabbi nagaa rabbi Amiin. Nagaa biyyaa karaa nagaltee dugda lukkuu rabbi haa godhu. Amiin. Karaa tarkaanfii rabbi haa godhu. Abbaa biyyaa rabbi haa godhu. Amiin. Akkasitti rabbiin galtee haa tarkaanfii takka rabbi haa godhu. Amiin. Ku'aa takkaan malatti. Amiin. Galtee achi baalumaan galtee suutii dhaynee malee waan biraa rabbi nu dhageessine. Amiin. Amiin. Akkasitti biyya biyya teessa rabbi isin haa godhu. Amiin. Amiin. Biyyi teessani. Amiin. Wanni waa isin qabaatis hin jirtu. Amiin. Nagaa rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbi subhaana rabbika. Aboo nagaa rabbi haa godhu. Du'aa'ii jabaadhaa. Du'aa isii goona. Ijoollee du'aa itti godhaa. Ijoollee du'aa itti godhaa. Waammanni jabaata. Nagaan nageessa. Nagaa nagaa Nagaan nagaa. dhagaa. Nagaa nagaa boo inshallah. Walumaan nagaan keessa Deema hamtuun isin hin argine. Deema hamtuun isin argine. Nagaa rabbi isin haa geessu. Hamtuun takka isin argine. Abboo san waan kana hin Mee du'aayin haa godhaaf mucayyoo hojjetana. Qaxxeellotti. Rabbi nagaa isaa keessa haa dhabamu. Nagaa rabbi haa geessu. Intalatee rabbi nagaa Gaana haa afaan geessu. kaadhaa du'aayin godhaa. Gurbaan isaa nagaa keessaati waan akka yaadni. Hamtuu rabbi isaan hin agarsiisine. Du'aayin qaxxeelloo godhaa. Rakkoon qabu. Rabbi isaan haa taasisu. Deemtee deemuu malee hangama tokko bakka isa gaachuu. Bishaan kana baasanii bakka Inshallah jechuun salmas waan kana hin beektan. Dhalaa Guyyaa san dhageeffatan. Ani qabdee miichi baatee isaa gaachuu rakkoon qabu. Haadha rabbi tasirraa jirtu Aamin aamin. tasirraa jirtu gartee. Aamin. Sagantaa obboleessitti filattee haadha abbaa si abbaa maamadiis. Inshallah waan akka yaadni. Aamin. Du'aayin godhaa qaxxeellotti. Waa'ee gooneetti lafoo makkuun makkuun inshallah. Ammoo waan kana baankii bultii barata. Ati jiraamti mana jechuun akkuma beektu gosa Gaachii meetiin jira waan hundaa. Dubartiin teeti. Nagaan dhaqanii barbaachisaa Rabbi nama mana jabeessu haa godhu. Ni jabeessi ni jabeessi. Jiraadhaan hundi namni. Ni jabeessi waan hundaa kana kan qabu. Maallaqaan Ijee mucaan si bilbi. Maallaqa niin erganiisi. Ati maallaqaan maal tajaajila maallaqni jira. Abshiira abshiira. Maallaqa ka jiruun irraa erga sanuu booda bakka inni irraa deebitaa. Inni deemti ni deemti. Amantii qabdi yaa amati. Inni jira. Nuti nu ala ganda kana keessatti. Haati laa obboleessa gosa kana kan geessu goota. Waa tilifoona sun qabu beektee. Anumatti aduu waliin waan takka rakkoon kun. Boon amma si bitti. Maallaqa Qabu kaasirtii kanallee dhaati. milki jira. Haadha biyya yaadin Abshiira. Obboleessi gurbaa jaama kiyya. Ayyee. Waa takka yaadini. Maallaqa waa hundaa waa alaa godhaaf. Godhaa waa hundaa.